hordoftoota channel Tseggeen kan jedhamu argamu kana akkam jirtanii fayyaa keessanii nagaa miti anis nagaa obboleettiin keessan galata rabbiin isiniin jedha. Egaa akkamitti hordoftoota koo akkuma beekamu guyyaa hundumaayyuu wantoota nama bashannansiisanii fi nama dinqisiisan qabadhee dhufaa akkan jiru argaa jirtu akkasuma ammoo gara fuulduraatti illee itti fufee akka waan kanarratti hojjedhu asman isin beeksisa jechuudha. Maaliif wantoonni biraa wanti irratti hojjetan omtuu hin jiru biyya ormaa kana keessatti hanga biyya ormaa kana keessa jirutti wantoota akkas nama kokkofachiisan akkasuma nama bohaarsan qabannee isiniif dhufna jechuudha. Isin gammachiisa yoo ta'e komentii irratti na beeksisaadha. Yeroo hundumaa itti fufee akka waan kanarratti hojjedhu jechuudha. Akkasuma ammoo wantiin ani sirreessu yoo jiraatellee waan kana sirreeffadhu hanqina waan kana qabda jedhaati komentii irratti naaf himaa isiniin jedha. Kana hundumaa gootaniif galatoomaadha. Dhiifoo anaaf haa dhufu namoonni haaraan akka carraa gara chaanaala kanaatti yoo dabalattan sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'an isiniin jedha. Akkasuma mallattoo alaarbii sana tokkodhaan oolirra godhachuu hin dagatinaa viidiyoo keenya akka yeroo hunda isin bira gahu jechuudha. Kan hundumaa gootaniif galatoomaa isiniin jedha. Kallattiidhumaan gara qophii keenyatti waliin dabarra turtiin keessan nu duukaa haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa viidiyoon ani qabadhee dhufee waan baay'ee nama dinqisiisudha jechuudha. Hedduu nama dinqisiisa. Kanaafiyyuu wajjumaan itti bohaarraa jechuudha. Tokkoffaa irratti yeroo ayyaana baruma kana jechuudha Qixxaaxashiirra viidiyoon kun ayyaana fi shamarree lamaa fi dargaggoo tokkotuyyuu nyaata ajajatee mana nyaataa osoo nyaataa jiranuu namoonni biraa isaanitti dhufanii jara kana piraankii godhanii jechuudha. Mee piraankii kana laallee walitti deemna. Turtiin keessan viidiyoo kana duukaa qabu. ወይ ወይ ነበር እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? በእንትን ነው የደረሳችሁት? እኮ እኮ ኛት ፊዝራ ጉርት ፊዝራ ጀቹራ Just do it. Ini jarang kan dia baru nyata. Aja. ሄሎ ስማ ና አሪፍ ዋላ አፍጥኖ ቶሎ በል ቀርቦኛ ስትል ነበር ብሏ ይያ ሳትደወለዋ ኖ አረባ ዘበ ዋና ማዕዛኢቡ ጀቹዳ ካኖፊ ሳቲ ደቄኛትራ ኤሪያ እሳቲ ደወለ አከ ኤሪያ ሳንፈ ኢሰፋና ኛቱ ኛታ ነማር አፈረ ጀቹዳ አጀብ ነው ሄዱዳ ዋን ባዬ ነማ አጃኢቡ ጀቹዳ ቦደር ነገሩ ቢኮስ ጆልን ኬኛ ዱጋ ባዬ ነማ ዲንቂሲሳ ጅራን ጀቹዳ ባዬ ነማ ሲቶላ ጅራኒ አርሰን ሳኒ because ormoyu prank ayo jedhanii lik inaaranii amma dhumarratti akkuma arkitanii prank dhaje anini ni konfani jechuudha jarri kuni ni konfanitti gammadanii jechuudha waan nama dhibudha. Kanastaan breaks abashawi namni beektan wajjiraatanii mee viidiyoo isaanii kanammoo mucaa isaatii fi isa waliin daawwanni walitti deebina. Turtiin keessan viidiyoo kana duukaa ta'u irratti uffisaa jira jechuudha. Migarma nagar uffata alkanii qofa osoo hin taane tiraasii isaallee ምንድነው ሶፍ አንተኒ ሶፋ ጀላካስ ትራሲ ከነፊ jechuudha. Ajaa'iba dhugaa waaqayyo rabbi siifa guddisu እግዚአብሔር ያሳደግልክ net rabbi siifa guddisu dhugaa baay'ee dinqisiifama mucaati waan nama ajaa'ibudha. Hedduu namatti tola dhugaa baay'ee jaalladha. Hedduun kabajaan mucaa kana jechuudha. Kaleessa yeroo biyya ormaa tureetti ammallee gar Dubai keessa rana fakkaata orree deemtaan kun duraan Saudi ture ijoolleedhaaf baay'ee dhugaa ijoolleedhaaf akkasitti dhaabbataa ture ammallee ijoolleedhaaf paaspoora isaanii warra paaspoora irraa jalaa dhumati haaromsiisaa fi jira. Akkasuma immoo ofii isaatiin fidee fi jira jechuudha. Bakka isaan jiranitti fidee fi kennaaf jechuudha. Baay'ee nama gaariidha dhugaa. Nama hunda keessa nan akka isaan jira yaadu already baay'ee nama gaariidha. Ani akka kan kootti nama gaariitti isa arge jechuudha. Akka nama gaarii tokkotti isa arge baay'ee nama gaariidha. Namaaf dhaabata. Gargar nama addan qoodu nama hundaaf dhaabata jechuudha dhugaa. Anna kanatti taasise ammas viidiyoo hedduu na dinqee tokkotu jira jechuudha. Mucaa wayii karaa irratti
boofatu na hidde jedhee jara wayitii pirankii godhe jechuudha. Mee viidiyoo kana duukaa taane walitti deebina. ويني النادي دباب ندفق ويني مزه مالك هو درجتني من بجازي في رجعي جرى ولدت إيسي دي بقولك واحد لما يبجد لأنه قاوك بتقابل كنا مقابل جيزة بتام باي nama dinqaa jechuudha. Akkuma argitan gaa baay'ee nama qofachiisa. Viidiyoon itti aanee jiru immoo viidiyoo jireenya qaala'insa jireenya bara kanaa jechuudha. Bifa sirbaatiin argisiifataa jiranii mee viidiyoo kana dhaggeeffanni walitti deemna. Qolli keessa tortiin keessa viidiyoo kana dhugaa ta'u. Ajaiba. Waan hedduu nama ajaa'ibu jechuudha. Yaa haalli jireenya bara kana bifa sobaatiin argisiifataa jiran jechuudha. Because jiruun hammaattee jirti. Dhugaa baay'ee waan namatti jirudha. Waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Mana kiraan na birrii sadii. Bara dur birrii sadii ture. Because yeroo birrii soddomaa jechuudhaan hin beeka aniyyuu. Manni kiraa yeroo birrii soddomaa yeroo birrii digdamaa hin beeka. Dhiyeenya makanayyuu birrii digdama birrii soddoma ture. Ittaansi viidiyoon itti aanee jiru baay'ee waan nama gammachiisudha. Ammasii kun warroota ijoollee biyya ormaa keessa jiranii dhiiradha jechuudha. Mee viidiyoo kana ilaallee walitti deebina. Namni bakka jiruudhuma yoo walii wallaanee jira jechuudha. Yes, ucaan kun amma maanqorqoraa feermuusii akkasuma wantoota manaa qulqulleessan mudhii isaa irratti hidhatee firaasha adannoo kaartoonidha kun firaasha miti. Mataa isaa irratti baatee sirbuu ni jalqabe. Si'i kan nafaana jiraatu feeriyyaa kan godhee jechuudha. Because dhugaa isaatiin ormarra jechuudha nama boru garagaleetoo nama arrabsu akkasuma waan hin taane har'a mistira keessarraa fuudhee borbaasirraa gingilchurra meeshaa mana keessa